Ashamaa jirra jirtu maatii kookiituu kan taatanii lafaa fi bakka jirtanitti nagaa isiniif haa ta'u jirtu ani jira nagaa kootti galata waaqayyoo mee jirtu jajjabaattu akkam jirtu isin jechuun jaaladha akkasuma warri maatii naaf hin taane maatii naa taane bira dhaabbadha like share godha walaas jajjabeessinuu wal malee maal qabna yaa Oromooti qashti maal jechuu barbaade tasa akka warri maatii naaf hin taane maatii naa taa'e share like godhaa wal jajjabeessa walaa jabeessinu siin jechuun jaaladha yaa uummata qashti har'a kookiin maal qabattee dhufti jettanii waan xiqqoo takka waan na gaddisiise bas maafi miidiyaa kanarra oolta waan baay'ee argita in argaa oola waan ta'eef miidiyaa fayyadamna waan baay'ee nama gaddisiisu jechuudha yeroo ammaa kana keessa maal jechuu barbaade biyya keenya fi iddoo jirru biyya hundattuu biyya kamittuu nagaa yaa buusuu bara kun bara boo'ichaa bara dhiinni namaa lola'uu bara maatiin bakka buqqee gara biraa deemaa jiru maaliif Itoophiyaa miti Oromiyaa miti adda baastee hin beektu biyya hunda jechuudha biyyi kun barri kun bara boo'ichaa ta'ee bara kanatti immoo rabbiin nutti araaramu maaliif maal jechuu barbaade sirratti balleessaa dhaloota qaba dhaloonni maaliif miidiyaa malee waan hunda irraaffatee jira dhugaa dubbachuu fi nuti maal gochaa oolla isa wal arrabsuu isa akka yaada mataa kootti isa wal arrabsaa ol isa fuunee sheer goona malee namni barumsa tokko wal deebisu hin jiru jechuudha namni garagareetu nama laalu hin jiru jechuudha asirratti maal jechuu barbaade dhaloonni keenya osoo waan barumsa qabu waan addaa fidee walii qoodee walii sheer godhee bareeda jechuudha akka yaada mataa kootitti maaliif dhaloonni boruutis nurraa hubata waan ta'eef jechuudha kanaaf maal jechuu barbaade nuti warra wal arrabsaa finnee sheer goona warra miidiyaa adda addaa fayyadaman finnee sheer goona kana maal jechuu barbaade sirratti bakka ooluu bakka bulluu baay'ee ulfaata jechuudha kanaafuu nuti tokko ta'anii amantii qabnutti gaafa boonye maaliif rabbis nutti eekama nutti haara dallanaa jira kun maal agarsiisa dhaloonni yeroo ammaa dhaalli jiru dhugaa dubbachuu fi miidiyaa kanarraa kan nama jibbisiisu jechuudha dhaloonni keenya boruus maal nurraa barata kanuma nurraa barachaa jira jechuudha kanaaf maal jechuu barbaade bara kana nutti araaramu walaa deebisnu amantii qabdanitti boo'ii biyya keenya akka nagaan bu'u biyya kamittuu gola jirtan keessattuu gaafa maatii isin bira jirtaniif isin walii galtanii amantii keenyatti gaafa cimtanii isaan bira hojjetan sawwaniinuu walii galtu jechuudha kanaaf maal jechuu barbaada yeroo ammaa kan miidiyaa irratti arginu maaliif gaafa ati waan addaa jettee nama sannan deebisu jettee itti dubbattu namni sun siin dhaga'u kan sammuu kee ajaja jedha namni ani nan beeka jettee ani fakkeenyaaf ani beektu dheedhee gaafa fudhatu murteessu namni biraammoo na caala beekuu danda'a narras kan wallaalaa ta'uu danda'a jechuudha kanaaf maal jechuu barbaade amantii qabdan kamittuu yoo boojjanii biyyi keenyas nagaa argata lammii keenyas nagaa argata lammiin kamiyyuu maaliif baay'ee sodaachisa barri kun baay'ee sodaachisa dhugaa dubbachuu fi kanaaf gaafa miidiyaa fayyadamtu waan gaarii yoo hojjette waan gaarii yoo agarsiiste miidiyaa keessatti gaafa sheer goote namaafis fakkeenya taata jechuudha waaqattis fakkeenya taata maaliif jechuu barbaade sirratti namaafus taate osoo hojjette osoo hin taane waaqa jettee rabbii keeti jettee gaafa rabbii kee sodaatte rakkataa tokko gaafa rakkataan tokko rakkatee na gargaarisiin jedhe gaafa rakkataan tokko daandira ciisee achirraa kadhachaa oolu isa yoo gargaarte rabbii biraa hin argatta rabbii biraas hin argatta deebistee immoo isa rakkatee boo'u yoo sheer gooteef sheerii keetuni ani xiqqoodha laa miidiyaan kee xiqqoodha miidiyaan kee waan akkasii osoo hin taane isa boo'ee hin argitu miti dhaloota keenya biyya hin argitu akka itti boo'aa jiran isaan kana gaafa sheer goote miidiyaa qabdura sheer goote wal biraan keechi bareedu nuti garuu maal sheer gochaa oolla isaa wal arrabsan isaa waan fooludha jedhanii wal arrabsan nutis maal barbaanne ta sheer goonu
yuutuubni keenya nuufaa guddatu, miidiyaan keenya nuufaa guddatu. Kanatti sheer gochaa oola malee rakkina biraa miti jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaade yaa uummata koo akka kootti wal bira yaa dhaabbannu, walii wajjin haa taanu, waan miidiyaan nurraa boru baratu, waan dhaloonni keenya boru nurraa baratu osoo wal barsiisnee osoo wajjin taane baay'ee natti tola jechuudha. Akka yaada mataa kootitti guyyaada mataa kooti namni waan barbaade hojjechaa oola. Garuu kun naa ta'a naaf karoorsatii naan hojjete garuu akka mataa kootitti odoo waan sammuu dhaloota keenya irraa baratu sheer goonee miidiyaa keenya irratti gallakkisnee dhugaa dubbachuu fi dhaloonni keenya boru har'a namni tokko namni lama sila nama mana na laala jettee waan addaa hojjechuurra waan xiqqoo tokko yoo hojjette miidiyaa sirraa barata jechuudha. Miidiyaan kana sirraa barata. Abala akkasitti hojjetame ta'ee sirraa barata. Fakkeenyaaf maal jechuu barbaade namni tokko gaafa barumsa barsiisu barumsa addaa naaf ta'a jennee miti kan gara barumsa sanitti deemnu. Miidiyaa tokko irratti waan addaa waan nu hin beekne tokko gaafa gallakkisanii barumsa sanii yoo irraa baradhee isarraa ilaalee nani waan biraa irraa baradhaa miti. Kanaaf maal jechuu barbaade dhaloonni keenya yeroo ammaa isa dhiisee jira ana waliinu jechuudha. Maal laalaa oola isa wal arrabsaa oolu sanii dhugaa dubbachuuf nuti garuu keessi keenya amma gola hundumaa keessa jirrutti waan nuti tole fakkaata, waan bakka nuu mijate fakkaata. Ani dhugaa dubbachuuf gaafa biyya harabaa jiranii waan xiqqoo fakkaata. Maal xiqqoo sitti fakkaata. Garuu asirratti maal jechuu barbaade ati yoo of cimsite akka nama hojjatte hin hojjetinitti of goote lafa yaadha jennee jiraanna malee tokkoon keenya hin beekna. Warri gola hormaa keessa jiru baay'ee ulfaata keessa jiru. Yaa ta'u malee ofitti baay'ee gammada biyya hormaa deemudha. Maaliif rakkataa tokko gaafa rakkatee hin hojjette hin argatta waan ta'eef hin gargaarta. Maaliif erga harkaa qabaatte isa rakkatan erga gargaarte ati sirriiba gaarii raftee bulta. Keessattuu yeroo ammaa biyya keenyaaf maal jechuu barbaade nan dhufee biyya keenyaaf du'aa yaa goonu, biyya keenyaaf yaa kadhan, waaqayyotti yaa boonu. Gaafa waaqayyotti boonye waan hundarraa arganna waan ta'eef dhiifama. Kanaaf gaafa amantii keenyatti boonye gaafa nuti gara waaqayyotti deebine biyya keenya firree haraaree bu'aa arraba dhiisnee wal tuffachuu dhiisnee. Maaliif yeroo ammaa namni jechuun amantii keetirree kana jettee gaafa itti miti bira darbee deemu ta'a. Maaliif barichi nuti yoo miidiyaa itti fayyadamne malee miidiyaan nutti fayyadamaa jira yeroo ammaa kana keessa. Maal jechuu barbaade miidiyaan gaafa itti fayyadamtu ofiifis hin taatu namaafis hin taatu. Kanaaf waaqayyo immoo tokko nu haa godhu biyya keenyaaf du'aayii godhadha. Kana yoo nuti tokko taane yoo nuti wal gargaarree wal bira dhaabbannee amantii keenya cimsannee nutirree dhugaa dubbachuuf nutirree namaafis taane biyyaafis taana. Kanaaf akka jechuu barbaade wal bira yaa dhaabbannu isa wal arrabsu isa waan hunda waliin jedhu sheer gochuurraa amantii keenya cimnee waan sammuu kee qabu gaafa barsiistee amma qabdu tokko gaafa barsiistee dhaloonni kee boruu sirraa barata. Dhaloonni kee inni boruu sirraa barata. Har'aaf garuu nuti qoosadhaaf taphachaa oolla. Garuu waan addaaf inni sheer gochaa miidiyaa keenya irratti. Kana maal jechuu barbaade nuti tokko yaa taanu biyya keenyaaf du'aa yaa goonu biyya keenya yaa yaadannu wal bira yaa dhaabbannu. Sabni keenya bo'aa jira, lammiin keenya bo'aa jira. Wal bira dhaabbadhaa. Isa miidiyaadhaa bo'aa jiruuf sheer godhaa. Isa lammii keenyaa fi bo'aa jiruuf sheer godhaa. Kana bichaadhaan kadhadhu. Gaafa sheer gootanii kadhannaadhaan irra caala jechuudha. Kadhannaadhaan biyya keenyatti yaa deemnu isiniin jechuun jaaladha. Kanaaf kanuma jechuu dhufe dhugaa dubbachuu fi maaliif biyya ormaas ta'e biyya keessas ta'e argaa jirtu miidiyaa fayyadamaa jirra waan ta'eef kanaaf kana jechuu barbaade dhiifama naaf godhaa. Dogongora jiruu fi yoon balleessaa kooteef dhiifama guddaa sanaaf godhaa. Kanaaf turtii gaarii naaf taa'ee hanga miidiyaa biraa tolitti.